Jimma irratti amantii walitti buusuudhaaf karoora yeroo dheeraa qaba. Ijoolleen amantiin filtee dhumte asitti ijoollee. Amantiin filamtee dhumte gaaf qabso. Oromummaaf duutee miti. Namni naannoo kanaa baay'een Islaam. Namni naannoo Finfinneeti buqqee naannoo irra caalan kiristaanaa miti. Wayi amantii jecha dhume namni. Oromummaaf dhume miti. Biyya Oromiyaatiif dhume miti. Nama kanirra dhumetu amantiin qoqqooduu barbaadu. Gowwaan hun qaawwa ofitti hin naqina. Wal dhaggeeffadha. Abbootiin gadaatiif abbootiin amantii immoo wanni isin tuubo injiinii lamaan jeettii qabsoo kanaati. Maaliif kokka gama aadaatiin kun gama amantiitiin ta'uudhaan wal dhaggeeffachaa, wal gorfachaa, walii obsaa gara fuulduraa deemuu barbaada. Maaliif bakka amma jirru kanatti waan arganne kana kan harkaa buusuu barbaada. Jarattiin tun gadi hin jabeeffanne irraa buufnee irratti ol baana jedhu baay'ee jira. Kana garuu tokkummaa keenya mootummaan dullaa uummanni Oromoo garuu uummanni Oromiyaa cima. Cimina uummataa kanatu yoo amma Abiyyi dhaqee achirra itti dhaadatu dheengadda makalaakaa abdateen seena. Gaafa wattaadaroon itti dhaqan eenyu maqaa eenyu yaammate? Burraayyuu yaammatee bara. Totola yaammate jechuu bara nama biraatii miti. Anis haa taatu Abiyyis Lammaanis yoo gadi baanee dhaadannee dubbannu waraana duuba abdannu mi guddaa akka qabu. Isinii fi Rabbi qofa abdanneeti kan dubbannu jechuudha. Ta Rabbii Rabbi bira jirti ta isinii immoo isin bira jirti. Akka amma duraatitti falmannee dhaadannee girgaara fedhetti buune warra taankii meeqa qabu feesbuukiin akka harcaafne sanitti har'allee taayitaa seente tana akka biyya kanaaf ta'utti akka uummata keenyaa ta'utti ka godhuu dandeenyu ani isin hin kijibu mootummaan isin haa kijibu. Ce'umsa kana bakkaan gahuudha humni kan jiru qeerroo kana humni kan jiru isin harka jechuudha. Akka humna isinii taanu yoo ka barbaaddan taane akka immoo nu biyyi hin bitamne beekaa namni jijjiirama namni jijjiirama rabbi malee namni jijjiirama kan maan har'a isin dura dhaabatu kun boru isinitti gad galuu danda'a bigaraatii dubbii waan biraa nullee akka kararraa ma'i akka dantaa teessan qofa gooftaan ummat gooftaan keenya ummata jedhamti lammaan gooftummaa keessan mirkaneessuu qabdan akkamitti mirkaneessu tokkummaa keessa cimina keessa bakka sirri irratti nu bira dhaabachaa bakka dogongora irratti nu dura dhaabbachaa tokkummaa yoo ka deemtan taate haga dhumatti ashkara keessan jabaa taanee itti deemna jechuudha onnee qabu sana gabricha jabaa yoo ammoo isin qoqqoodan taane namni siyaasaa akka naggaadee yoo ta'eef jumlaan gurgura yoo gaafa gabaan ho'ite gaafa gabaan gaafa gabaan ho'ite gaafa gabaan ho'ite jumlaan gurgura gaafa gabaan qorrite chirichaarotti seena gabaan Oromoo ho'ite jechuun tokkummaan Oromoo gaafa cime paartileen siyaasaa hoogganni siyaasaa waan Oromoo maraaf ta'uun as bahe gaafa isin immoo gosaan amantiin qe'een wal qoqqooddani shunkurtii fi goommana chirichaaroo isin godhatee isin gurgurata.